دي فما قد بليان كي نرد ولا ندا نبتشي سنة لا يفرق نجال أدان جته إن شاء الله الردي بنا دي فما نمان الرد ولا أدان نجال أخته يوم جل خاصة قيس ديبو وني دجته جرته دي فما قد إن شاء الله أمو مسي نامي خطة دچا شير قد أول ديبي سامي أروان جايب أسوينا شير قد أول خير إن شاء الله نفان الرد ولا ناخد شيء صدام ديبين جراية شيرغو ديمي شيرغو داول برانجا أول ديبسا ابن ولي اسمه غير وقته شيرغو ديمي نما ديبسا كجلتي الحمد لله الروانة توقف جبتة دبچة ولدك الورا بديما نمني قريل لنا تيارو دنيا فافرتي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أيه أتيس قوت نما جاتا ميجا جرايسين جاتا ميجان كل سلافة كذا كاشير قوتني نما جاتا ميجا خك خيسني خبرات سينا خيري تنا ولين قوته خيسا كم نيشور إسمين لين نما برانجه ودا صواب قبضن خنافو كساقو نو إن شاء الله إسمين دينو شير قداتي ديركم أمي تجال اللمان نوني صواب دلقة شو برباد خبر إنسا غير خير أفيرو برباد بليتي سا غير خير أفيرو برباد دن شير قدا هذا مرلا يجرنا وصورة كونغا بسيارة تيم سوني دندينا بنا فيما يجرنا نوخن جديني سيهاقو غلني ويبرد نسينا أمة دبته وصوت رفته أنتو خمال صلاة سجية مبير أديرو أي أود أقول سان دين تجتي هيا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين وبعد إخواني الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جرتو بليان كيا قاليب غاري إلما مسلمة هندومان كيسنو بغنا بجراتا الحمد لله رب سبحانه وتعالى نبي محمد نكزجان صلى الله عليه وسلم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين يا دتشي سيانا محمد خيا يا دتشي خيخون قلبي ربي تمنت هندا هوني فيداه جان نبي كين صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية تقول مالي فنتاني نراجي ساجمدت خناف إن شاء الله تعالى نص آية تقول تاتو لمن لي تاتو يرو لين ديم تجرتي ولتجينيت إن شاء الله تعالى لغاجرت ولتهمني نم ربين قلبي بني في فرتشيسني فرتا خنديدي تسمو في الراديسا غرو رغت تاتي خناف إن شاء الله تعالى ولتهمني بردبرون برباچ سادا ربي سبحانه وتعالى دبرتوتا مسلمة هوغا غرسو ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى جان أكد دبرتوني جاهلية را خدرسن دري بهاني قام إساني دري بكاو ترانيتي إساني لين دري باتني أكا جاهلية را تك هندمني أكا جاهلية تك هناسويني أكا جاهلية تك ندبني جتشافي غوتشافي وهندانو فنا في دبنا تلفنا في وهند خيستو أكا دبرتين إسلاما جاهلية را تنفكاني ربي سبحانه وتعالى آياتنا خيست دنينا ربنا آياتنا خيستي ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى جاهليون درتي دين كيون جرانه نمن سلانه في نمن سالفنه في دچين بلودا جن نمن سلانه في نمن سالفنه دچين اكام بلودا اتورمون ما يسكسي جرابر ان صلاتن ان سالفته وانت فكفرني ديمن اكفرني وفتن اكفرني دبتن اكيو اساني خرادا اساني بريدادا اسنمو اك اساني سن اكنتانه هندي سني فككنتانه خران انتانه هندي خراك سني فنتانه خران همان هندي خراغاري كسنتين فكانه خران جلان خراغا جلو كسنتين فكانه خرا ور خارتا رهقمي خرا كسنتهم فكاني نونجا رب سبحانه وتعالى خنام شمرن اسلام رملت برباچ سنن الا يتبرجنا تبرج الجاهليه الاولى
tabarruja akka jaahiliyoonni duratti dirree bahanii qaama isaanii duwwaa deemuu rifeensa isaanii gadhiisanii deemuu fuularraa banatanii deemuu akkasumatti haasawaa fi waa hunda keessattuu akkaataa silaa isaan irraa hin barbaachifne hundaa'uu isaan dalagu turan. Dubartiin islaamaa ammoo akkas tahuu irraa qusachuu qabdu rabbiin haa kana keessatti dinniina. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabi Muhammadiin قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن جن يا نبي محمد ورمنا خيتي تنجي أكسمت دبرتوتا خيشمرن كي تنجي ilmaan kee dubartoota hundaanuuji akkasumas dubartoota muslimaa hundaanuuji maal jiin jaarrabbiin akka hijaaba isaanii uffatanii qaama isaanii guutuu dho'ifatanii deeman akka dhiira dura duwwaa hin keenye akka dhiira dura duwwaa hin deemne akka qaama qullaa dhiira dura hin deemne waan kana dubartoota keetii fi dubartoota muslimaa hundattuu hime jaarrabbiin subhaanahu wa ta'ala nabi Muhammadin duboo kana hoggaa ta'uu nabi Muhammadis akkasumatti ajaja rabbii kana fudhatee dubartoota islaamaa hundattuu dabarsee dubartoonni yeroo isaanii san hogguu takka fuula isaaniirraa mataa isaaniirraa qaama isaaniirraa hijaabni lafa hin bu'u yoo abbaa mana isaanii biratti mana keessatti taate malee yoo aanaa isaanii biratti taate malee inuma sattaratanii deeman oowwa hamaa fedhe keessatti yeroo rakkoo feete keessatti gammoojjii ga'a amma ijoolleen teenya biyya arabaa jirtu ni beeytan oowwi akkam akka nama goggodhuu fi oowwi akkam akka jiru ni beeytan oowwi akkasitti hammaachuu wajjin hijaaba isaanii babal'aasan akka keessanii qaqallaa kanallee miti akka keessanii kana maxxanuu kanallee miti hijaaba babal'aa fufurdaa gurguddaa san uffatanii deemuu turan duba gammoojjii hamtuu akka ibiddaa nama gubdu san keessatti qul naaru jahannama ashaddu harra law kaanuu ya'lamuun ibidda jahannamtu oowwa gammoojjii biyya arabaa irraa obbaleeyyan kiyya kanaaf duba isaan waan kana beekaniif jecha uffatanii qaama isaanii dho'ifatanii sattaratanii akka rabbiin isaan irraa fedhutti akkasi deemuu turan jechuudha. Arraa immoo nuti maaliif jirra waan jiif gaafachuu barbaachisaadha. Seenaa isaa warra nu dura dabree san laallee yoo if laalle waan isaan diin kanaaf hojjetan laallee waan nuti itti jirru laalle shoora isaan diin kanaaf gumaachaa turan laallee yoo if laalle dubbiin hedduu nama rifachiifti nama gaddisiifti. Eessa akka jirru seenaa islaamaa irraa eessa akka jirru Sumayyaa faata diin rabbiitiif jecha bakka silaa namni hin waraanamne keessa waraanamtee ahadun ahad laa ilaaha illallah jechaadha rabbiin tokko malee hin jiru jechaadha duute osoo inni akka isiisan isin mudattee kam isin warri owwa sodaadhaaf hijaaba ofirraa darbu isin warri owwa sodaadhaaf ta'owwaanumaa haftu amma takara sagantaa waan silaa dhufneefi dabarra. Dubartiin islaamaa akkuma beekamutti uffannaadhaan beekamti qaama isii sattarachuudhaan dubartii islaamaa taati. Islaama jechuun maqaa Faatimaa fi Aishaa Khadiijaa fi Sumayyaa baafachuu miti obboleeyyan kiyya tanawwadha. Ahmadii fi Muhammad Abdallaa fi Abdurrahmaan baafachuudhaa miti. Shari'aan islaamaa sibiratti akkaan waa hunda caalaa shari'aan islaamaa sibiratti yaachiftuu ta'uudha. Shari'aan islaamaa sibiratti akkaan kabajamuudha. Diin islaamaa sibiratti akkan taane ta'uu dhabuudha. Diin islaamaa harka keetitti hiifamee kabajamee sadarkaa fi guddinaa fi sharafa harkachuudha. Diin islaamaa miilaan lafatti irra deemaa Faatimaa fi Khadiijaa, Aishaa, Hafsaa, Sumayyaa hin barbaachisu. Maqaan akkanaa waan takka illee sin fayyadu. Maqaan akkanaa sin fayyadu. Maquma namaa taphachuu yoo taate malee maqaan akkanaa sin fayyadu. Arree olaalte maqaan keenya Faatimaa fi Khadiijaadha, Sumayyaa fi Aishaa. Maashaa Allah maqaa nama jaalatanii baafatan. Haadha abbaan keenya gaaf maqaa kana nuu baasan waan isaan san jaalataniif jecha intalti tiyyalleen akkuma isaanii anaa taatu jedhanii maqaa kana nuu baasan. Maqaa kana intalti tiyyalleen akkuma isaanii sanitti nama diiniif shahidu, nama diin rabbiitiif qabsaa'u, nama diiniin oolee bulu, nama diiniin bobbee galu anaa taatu jetteeti ummaan teessii baafte. Waan Khadiijaa fi Sumayyaa, Aishaa, Hafsaa fa'aa jaalattuuf jecha. Ati immoo garuu faallaa maqaa ummaan teessii baaftee saniin gad dhufte. Arra dubartiin islaamaa as gubbatti ol baatee fuula isii dhiira dura duwwaa qaama isii qullaa as gubbaa teessee rifeensarraa waan takka hin qabne fuularraa waan takka hin qabne as gubbaa teessee waa waraabde. Yaa subhaanallah yaa subhaanallah walaa tabarrujna tabarrujal jaahiliyyatil uulaa rabbiin nuun juusan dirree bahee qaamni silaa dubartiin sattarachuu qabdu dhiirarraa bakki silaa isiin sattarattee dhoofachuu qabdu arra dirree baatee as gubbaa teessee waan ajaa'ibaa haasoyti dhiira kumaatamaa as gubbaa taa'ee ilaala khagartee duubaan dhaqee waatti barreessuu fi kaasuma jalaa waatti barreessuu fi arrabsuu fi waa kafaarsu jidduu nama kumaatamaa kana jala deemee waatti ol facaasa. Warri gartee as jala dhufee isiidha waa barreessulleen isii diliirra gargaaru jiran isiin adada namni isii daawwatuun adada namni isii ilaalee waatti barreessuun kafedhalleen haa arrabsu kafedhalleen haa faarsu adada sanii waan kana keessa cimaadhaa deemti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaa ta'aawanu alal birri wattaqwaa ولا تعاونوا على الإثم والعدوان خير رجل غرغارا سودا ربي رجل غرغارا وسنابه في دل الرتي ولي في غرغارنا نون رب سبحانه وتعالى
dhugaa walitti himuu danda'u qaba namni keenya yoo dubartiin takka suuraa sii sheer gootu jala dhaqeeti boontuu teenya sabboontuu oromoo sabboontuu kana akkasii jaan isiin borullee ol deebiteeti facaafte yoo isiin laayivii waraabdu maasha Allah dachi balleeysa kunni arrabsa kun siin jaaladha jaan kun maal jaan waan dilata akka janiin hay nama siin jaaladha juun harkattee isiin kana as gubbaa gatteeysi nama siin jaaladha juun agartee as gubbaa ni deemti kana borullee ni deebiti siin jaaladha qashtii teenya sabboontuu teenya taakkanaata akkasii jaan iftaanis ni deebiti mas ammallee siin jaaladha janiin lakkumaan deebi'aa deemti jechuun isin yaa subhaanallah khayriidhaan wanni siin haasoo jirtu osoo khayriillee haasoo yoo taate dubartiin islaamaa dhiira dura teessee dirree baatee muhaadaraa gootee khayriillee haasoo hin dandeessu jan jechuudha. Hatta dubartiin salaamtaatu yoo karaa deemtu dhiiraan jechuun obboleeyyan kiyya akka shari'aa teenyaatti ulamaan teenya hin jirtu janiitii jala muran sagalee sii ol fuutee dhiiraan assalaamu alaykum jechuu dubartiin feetu sagalee sii qaqqabdee assalaamu alaykum akkatti heetu sanii jechuu kunuu iddoo fitinaan sodaatamtutti hin jirtu jan ulamaan teenya jechuudha. Hatta taaziyaa fakkeenyaaf nama tokko sabbarsiisuuf nama dhaquun sawaaba guddoodha qabdi. Dubartii akkasiitti yoo taate malee dhiira dheeyitee sabbareechuunu hedduu bakka fitinaan sodaatamtutti jechuurra dhiisuutu irra caalaa jiran waan akkanaa keessattuu ulamaan islaamaa fallisaan kaayan salaamtaa silaa gartee waliin jechuun ibshu salaama baynakum fa innaha tuurisukumul mahabba salaamtaa waliin jaa yoo karaa deemtan khalafa deemu fardarra jiru naajuu khafardarra jiru warra taa'u naajuu namni hundinuu salaamtaa waliin jaa jidduu ta'anii salaamtaa facaasaa jaalala isin jidduutti humti jan silaa ka isii facaasuun bareedduutu isii sanuu facaasuudhaaf dubartiin bakka fitinaan sodaatamtetti salaamtaa jechuurra afaan sii qabattee yoo deemte irra caala jan ulamaan teenya salaamtaa dhiiraan jechuurra cal jettee yoo deemte irra caalaa fi jan jechuu kanaaf duboo hoggaa kunuu kas ta'u shamarran akka isiidhaa walii qabattee muhaadaraa diyyarra goote waan takkan qabu shamarran akkasii walii qabattee yoo abarsiifte waan qabu dura teessee akka feetetti ammoo as gubbaa ol baatee magaalaa tana khajallaa diriiraan isii daawwattu kan gartee namni hundinuu dhiiraa fi dubartiin isii daawwatan as gubbaadhaa dubartiin haasa'uun wallaahi shari'aa teenya keessatti haraami kun namni itti himu jiru ammas dubartii islaamaa duwwaadha namni itti himu jiru dubartii islaamaa duwwaadha namni awwaan kanatti himu jiru ta'an silaahuu addunyaan jannata kaafiraati kuma jan dachiin isaaniif balloodha naman salaannee fi naman saalfannee dachiin isaaniif balloodha kara fedhan adeemanii walaakin ammoo isaanuma sanuu yoo rabbiin qalbii isaanii qabee rabbi sodaadhaa jennaan haa ta'u akka namni nuti rabbi sodaadhaa waan kanarraa fagaadhaannuun dubartii islaamaa tamaqaa islaamaa baadhattee kan taane taatu tamaqaa islaamaa baadhattee bakka hin taane mul'attu tamaqaa islaamaa taatee baadhattee waan hin taane yaamamtee waan hin taane hojjettee waan hin taane dubbattu saniin akkaan rabbi sodaadhu maqaa kanatti hin taphatin haadha abbaan kee maqaa kana yoo sii baasan ummata gaggaarii sanitti anaa fakkaattu jedhanii sii baasan malee akka gaddeebitee bakka hin taane ati mul'attuuf siin baafne rabbii kee sodaadhu jennaan gara biraatiin isiin as gubbatti waan hin taane waraabdii feetu waan taate waraabdi waan taatullee waraabdu waan hamtullee waraabdu takkuma waan feetaa waraabdu feetu osoo hadiisa rasuulaallee sallallahu alaihi wasallam as gubbaa fiddee ka waraabdu taate suuraa sii kana nama taa'u kana teessee jechuun akkana nama taa'u kana dhiira dura teessee odoo hadiisallee as gubbaa dhuftee ka waraabdu taate dhoorkaadhaa jennu ulamaan islaamaa dhoorkaadha jenni irra waliigala waan kana maaliif jennaan faayidaa hadiisa isii waraabde saniin dhufturra rakkoo hadiisa isii waraabdu saniin dhuftuutu irra hedduudha jan dilii waan saniin dalagamtuutu dilii sababa saniin dhuftuutu irra hedduudha jan namni kun ka hadiisa isiin himtu dhageeffannee isuma tana laalee asii gorora liqimsa miskiinni kun asii isii laalee gorora liqimsa kana dileessu jirtiga kana dileessurra hadiisnummaan isiin himtu san ichitti irra hafee irra caalaa jan jechuu hadiisni isiin himtu san yoo hafee irra caalaa jan ulamaan teenya dhugaa isaaniiti duboo afwan dhugaa isaaniiti kanaaf duba obboleeyyan kiyyaa shamarran keenya warreen ol baanii laayivii waraaban rabbii isaanii sodaachuutu irraa barbaachisa dubartiin islaamaa takka duwwaa qaama isiidhaa fuula isiidhaa dhiira dura kaahuun dhoorkaadha akka si jibbi ganaallee rabbi si haa jibbisiisu warreen waraabanillee rabbi haa jibbisiisu wanni kun dubartii irraa hin tolu ayyoo aishaan gaafa hajjii dhaammannaadha nabii keenya wajjin sallallahu alaihi wasallam hajjii godhuu turan yeroo kana hatta niqaaba fuula isaanii irraa ifbananiiti yeroo dhiirtii hin jirre yeroo gartee namni isaa hin agarre deemuu turan hoggaa dhiirtii fuula keenya duraan nutti as dhufte niqaaba keenya fuula irra gaddeeffannette ayyoo aishaan laal gartee hangas takkatti if eeguu turan jechuu hatta dalagaa hajjii keessattillee ati immoo as baatee as gubbaadhaa teessee yaa subhaanallaa taanii fi taan tabeeytuu fi tan beeyne waan si laalchisuuf waan si laalchifne waa hunda firraa ganneeyta dhiira dura teessee
warrumaan sabboontuu teenya taakkanaa takkasii siin juqun si dagee waan hin taane siyaasoo keessa si quchiise waan hin taane asoo keessa si quchiise yaaboo rabbi sodaachuutu barbaachisa numaatun tarra wayyaati hedduu numaa dhiyootan wanni agartu yaa subhaanallah hedduu dhiyootan wanni arkaa jirru dubartoonni adda addaa muuziqaa banatanii asbaahanii daansiidha yaa subhaanallah laatanii maraatammoo fayya qaban waan jiru numaan ajaa'ibsiise saadu namni rabbiin sodaanne humboo maraataaf inni gosuma takka yaa ummata rabbi yaa ummata rasul namni rabbiin sodaanne isaaf maraataan gosuma takka wallaahi billaahi asbaahanii dubartoonnummaan gurguddaan kun awwalli abbaa manaatu hin jirreen si'a abbaan manaa jiraate gawan akkasii waan namatti hin dhiisu yaa subhaanallah abbaan manaa jiraate waan akkasii waan namatti hin dhiisu wallee warra abbaa manaa hin qabne fakkaatti yoo laale immoo nama gurguddaadhaan wallahi asbahee dubartoonni gurguddaan kun muuziqaatti banatee akkuma isaan godhatan si ajaa'ibsiisa isaan kun waan kana waraaban yoo isaan kun waan kana waraaban warri googil irra baasullee warri yuutuub gubbaa gabbaasullee wallee qarshii isaaniitiif jecha isaan illee as gubbaa fuudhanii yuutuub irra baasan wanni tun ilaa qiyaamisaa as gubba teesse balayyan kiyyoonni yaadachuu qabdan hanga qiyaamaan taatutti haasoyin isinarraa haasoyitan daansiin isin as gubba taphattanii biyyarra sheer gootan wanni kun fuudhamee yuutuub keessa gala achirra taa hanga qiyaamaatti adada waan kana namni ichi gubbaa daawwatuun diliin isin irra katabamaadhaa deemti adada wanni kun ichirraa ilaalamuun diliin shamarran san irra katabamaa deemti warra waan san akkas godhee gadhee san irratti adada wanni kun ilaalamuun diliin irra katabamaadhaa deemti yaa subhaanallah dilii taanuuti chiichi dalagu jirruu baadhachuu hin dandeenyu tabiraa waan akkana wanni itti daannuuf maali warra yuutuub gubbaa waa baasu wanni hin daamasumaan obboleeyyan kiyya warra yuutuub gubbaa waa baaftan yoo yuutuub kun waa isinii kan gartee waa isinii zaabullee taate waan silaa gartee khayrii qabu waan hawaasa keenya ni fayyaddi anallee ni fayyaddi jalqaba irratti waan wanni kun nu fayyadattanii yaaddan lammaffaa irratti wanni kun hawaasa keenya fayyadattanii waan yaaddan qofa ol baasa isinillee asitti waartan qarshiin tun ni hafti ni duutan isin duutanillee wanni isin as gubba baaftan tun yookaan khayrii yookaan sharrii isin waaf katabdi lamaan tanarraa wala bantaatu yookaan khayrii isiniif deema waan isin as gubba ol baaftan kanaan yookaan sharriitu isin irra deema yoo waan khayrii baaftan waa milkooytanii waan hamtu yoo baaftan waa kasaartanii hanga addunyaarra jirtan ittiin nyaattanillee gaafa duutan ittiin nyaadhamtan kanaaf maal gootanii dubartii akkasiichi gubbatti ol baaftan maal gootanii dubartii akkasii tahaartaa irraa baddee jireenya harkaa walii gannaqamee akka taatuuf akka dhiiftu wallaaltee akka taatu dhabdee kan taane ta'uu jirtu fuutanii yuutuub keessa geessitanii nama hundachi gubbatti daawwachiiftanii dilii ifiifillee isinillee dilooytanii obboleeyyan keessan kabiraallee dileessitanii isaanillee hanga ilaa qiyaamaatti ka diliin irra deemtu godhuudha jirtan wal khasaaruu jirtan wal milkeessu jirra seetanii wal khasaaruu jirtan ammallee ati sababa waan kanas gubbaa fuutee yuutuub keessa galchuutiin hayyee sagaleen tiyye yookaan gochi kiyya kun itti bareedee as gubbaa fuudhanii yuutuub keessa naa galchanii jiran arrallee akka ajaa'iba daansii taphachuun qabattee khalee yoo uffattee numaa taphatte arra kofoodhaa fi tishartii xiqqaa tokko kaayyattee rifeensallee akka dalluu gaalaatti oliitee dhuftee taphatte kan takhalee ta'iin uffadhee taphadhee akkasii bareeddee yuutuub keessa galte taarraafaan maalayyaatti bar taarraafaan kan hin kofoo uffadhe pop jetti ilaalla yaa subhaanallah wallaahi hamtuurra wal gargaaru jirra harma hundaanuu hamtuurra wal gargaaru jirra obboleeyyan kiyya waan takka dubbachuun duratti wanni tun na fayyaddimoo na dirarti waan jiru na sawaabeessitimoo na dileessiti waan jiru na fayyaddimoo hawaasa kiyyaa ni fayyaddimoo ni dirarti hawaasa kiyyaa ni qajeelchitimoo ni jallifti waan jiru baruutu namarraa barbaachisa waan takka hojjechuun duratti faayidaa isiitii fi khasaaraa isii addaan beekuutu barbaachisaadha osuma faayidaa siin beeyne osoo khasaaraa siin beeyne akkanuma waan takka hojjechuun hedduu rakkisaadha warreen yuutuub gubbatti waan arkitan hunda fuutanii ceetaniin rabbii keen sodaadha chaanaala keessan jalatti waan hin taane waan gartee nama jallisu waan isinillee dileessee nama sanillee dileessu rabbii keen sodaadha akka hin baafne waan rabbii keen sodaadha akka hin baafne waan babbareeddu waan gartee hawaasni kun waarraa baratu waan dhaloonni dhufullee waarraa baratu waan akkasii baasa laayivii dubartiin hartaa irraa qabdes gubbaa waraabdu gaafa fuutanii ol baaftan dhaloonni ganaa dhufulleen shamarran keenya warreen nu dura turan laayivii waraabuu turan jeeti isaan kana fakkaachuudhaaf waa waraaba nuti kun addunyaa tanarra hanga tokko jiraanna malee hin waarru ni ana dhaloonni nu booda dhufu nu laallata takkitti kana irraanfatina dhaloonni nu booda dhufu nu laallata dhaloota nu booda dhufu kanaaf maal asirra dhiifnee deemna laata khayrii dhaalchifnee deemna moo hongoo isaan dhaalchifnee deemna qaceelloo isaan dhaalchifna moo jalina isaan dhaalchifna gadadoo isaan dhaalchifna moo waan guddinaa takka isaan dhaalchifna waan jiru gaafachuutu barbaachisaadha yookaan fuunee waan hunda asuma gubbatti hin ceenu taate nuti ni duuna wanni tun hin duutu asuma gubbateessi nuti ni duuna wanni tun hin duutu as gubbateessi wanni tun adada namni dhufee as gubbaa waa laaluun diliin nu rakkatabamti nama san hin rakkatabamti ammallee kara biraatiin dhaloonni dhufu waan kanas gubbaa daawwatee laalee
أنا اللي نكابل وفتي أكن تلابل وسنفتي وورابون قبيتي تكتل دفتو أكز يتبر خنا خيسا نمني خن دلوني دفلين جلتشا ديم مال دلو تهمبسو جرا وان جيف قافتشو برباچي سبليان كيان خناف إن شاء الله تعالى dubartoonni keenya kan laayivii waraaban rabbiin isaanii isaan haa qajeelchu rabbii isaanii haa sodaatanii rabbii imaana isaaniif haa kennu namni imaana hin qabne hin qaanfatu waan biraa dhiisanii yoo nyaata godhan kana si garsiisan yoo uccumii jirra janii waraaban yaa subhaanallah baraan na ajaa'ibsiifti bakka namni kun dhiiroo maaluma fayyamoo maraataadha waan jiru na ajaa'ibsiise keessaahuu shamarran keessaahuu akkaan shamarran biyya kabajamtu أردي نبي كنيا صلى الله عليه وسلم كيسر دلتي خيس جرتن دتشي ديني سمياتي في ديني غوتو تصابوتا ديني دبرتو تصابوتا غغاري سن كيسر غنغا موتره ديني أردي همزة في ديني مصاب نمير فاين ردنگلي تره أردي ديني غوتو تصابوتا ديرا في دبرتي در غنغا ميتره أردي صابون نبي كنيا صلى الله عليه وسلم دين كان نصرو داف دين كان ولتاي سوراب خيسر قبساوني ديغا ساني دنگلاسني خيستي dhuman jechuudha warreen ardii san keessa jirtan akka rabbii keen sodaadha hanga warri biyya biraa keessa jiru rabbi sodaatu caalaa isin rabbi sodaadha hanga warri bakka biraa jiru rabbi isaanii sodaatu caalaa isin rabbii keen sodaadha dachii kabajamtuu san keessa teessanii sumayyaa faa yaadadha dhiiga isii san yaadadha dhiiga isii gubba muuziqaa banattanii sirbinaaf balayyan kiyya rabbii keen sodaadha dachii san irra diini sumayyaa gad naqamee jira dubartii ka teessaniiti taabii jaalqaama saala isii keessa waraanaan diree diin kanaaf jecha kabadii takka illee hin qabne rabbiin kiyya tokko jechuu qofaaf qaama dhagna isiidhaa keessa bijaal diree eeboodhaa waraanee ajjeesse yaa subhaanallah dachii san keessa diinii isii kan naqamee jira dhiiga isii gubba sirbitanii muuziqaa banattanii dhiiga isii gubbatti akkan taane tahuu irraa rabbii keen sodaadha dachii gartee wanni silaa maddi shari'aa islaamaa dachii burqaa madda shari'aa islaamaa dachii san keessa teessanii dachii san irratti madda sharriidha madda ifaa diin islaam kana dhaamsitanii madda sharriidha achi gubbaa ibsuudhaaf ijibbaatan godhina rabbii keen sodaadhaaf bulayyan kiyya dachii san keessatti nabiin keenya dhalatanii sallallahu alaihi wasallam ifaan islaamummaa achirraa qabatee madiinatul munawwaraa fi makkatul mukarramaa yaa subhaanallah warricha keessa jirtan keessaa akkaan rabbii keen sodaadhaaf bulayyan kiyya rabbii keen sodaadha dachii kabajamtuu san keessa teessanii dachii harimaa dachii kabajaan sii waan biraa dachii irra caaltuu biyya ardii rabbii keessa teessanii waan hin taane dalaguu rabbii keessan sodaadha irraa salfadha dilii warra achi jiruutiif ta warra bakka biraa jirullee gosa warri bakka biraa jiru hin dhaqqabanii hedduu yeroo qaban keessaa warreen biyya akkana Awurooppaa sinichi gamana jiran kun yeroodhaa hin qaban hojii isaaniitiif warri akkaan dachii rabbii balleessu jiru dhugaa rabbii waliif nefirummaan hin baddu warra akkana gamana jiru kana warri qaceelloo irra jirullee warruma gamana jiru warri jalina irra jirullee warruma biyya arabaa jiru arra dhugaan isinitti hima warreen qaceelloo irra akkaan jiru warreen diin keenyaa fi hawaasa keenyallee fayyadu jirullee warruma biyya arabaa jiru warri diin keenyaan dhaabbatulleen warri biyya masjida jaaru daaba isaanii kannee qarshii carraaqatan kannee warri masjida biyya teenya jaaru jiru warreen ulamaa'ii teenya harka qalleeyyii biyya gargaaru jiru warri yataamaadhaaf tolu jiru warri akkasuma diin keenya guutumattuu qabanii dhaabbachuu jiranii yoo jenne hin fokkifne warri ijoollee biyya arabaa jirtu akkasuma warri dachii diliidhaan sossoosu jirullee ijoollee biyya arabaa jirtu rabbii keen sodaadha warra gaggaaritti hidhadha bakka hin taane dhaabbachuu irraa fagaadha akkuma warreen gartee diin rabbii fayyadan baay'atan warreen dilii dalaganillee biyya san keessatti akkaan baay'eedha biyya arabaa keessatti joollonni miidiyaalee adda addaa dhaabanii qabeenya isaaniitiin cinaa dhaabbatanii hojii namaatan hojjechuudhaa wajjin osuma dadhabbii fi waan hundaa'uu qabanii osoo haajaa qabanii haajaa isaanii irraa qabanii diin keenyaaf waa hojjechuu qabna hawaasa keenyaaf waa hojjechuu qabna jee warri carraaqu jirullee ijoollee biyya arabaatti rabbi jazaa isaanii haa kafaluuf warreen qaceelloo akkasii qabatanii irra jiran rabbi haa dabaluuf warreen gartee kara jalinaa jiranillee rabbiin gara isaan kanaa haa deebisu namni hammeenya nama tokkoo fi lamaatiif guutuun nama arrabsamuu hin qabu wallahi dhugaa rabbii yoo dubbannee ijoolleen biyya arabaa jiran keessaa'u shamarran akkaan namni diin rabbiitiin dhaabbachuu jiru isin wallaaltanillee hanga ceellottiin beekaa isaanii namni diin rabbiitiin dhaabbachuu jiru isaanii yoo rakkoo hawaasaa dhufe janillee namni bira dhaabbachuu jiru waa hedduu keessa laallee isaanii garuu haa ta'u malee warreen kaartaa irraa badan tokko kanwachi keessa taa'ee waan hin taane hojjetu kanwachi keessa taa'ee diin irraa qariiba kanwachi keessa taa'ee diin rabbiitii wajjin waa takka ol quban qabneetu tuulaadha halaayifu moraabuudhaa fi dhiirataan itaan janaajjanuudhaa fi goojjoo shiishaatii fi goojjoo moggaa deemuudhaa fi
وانا كناتين بديت شيرا دچ مربي سنو بليسي جرا والله وان غري غري غزي لالته لا تبدي حواسن خينه چ دلغو جروسنيف ربين كتات مرافا كنا امه خان فيدي وان جوتا كان دغمن يا سبحان الله اكما نمني غارين دلي خنجرو نمني امال لنا كسم دلي جرا نمني خينه بيير رابي اكو رب بيير ديسه برادي متي خبيير رابي ربي ني جرافون تاو وري جلتسن ربكم وان بيير ديسه دفني السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله ناقل بولات نديم عفوا ربي أكوان بيدي سني برادي مني أكوان ملايكة نسقبة تيسي دلي ساني خطبتون اللين بيوم الجلاهفتين بار إساني وجنسينو صداتي كمسي جلاهفتين أكسي كورا كوبا كبوجرا ورا كسي كوبا كبوجرا ورا كنا خنا ربين كجلشة خرج مرن كينيا ورين كجلي دين خدمو جرو خنا ربي عافيتو هوغان كنا جو ورين جلته چالا ورين كجلو رجرني توري دودا هاتا وغرو أكمان ديو تنسينجي چا جن هرّي غوري توكو yoo gartee dubartii biyya arabaa enne isaan kun hundillee wajji arrabsamuun qaban obboleeyyan kiyya isaan kun dhugaa rabbiitti isaa wajji arrabsamuun qaban wallaahi namni diin keenyaaf tolu jiru miidiyaan uralu daadaa fi daandii haqaa kana akkasuma miidiyaalee biraallee kan jijjiran ni beeytan biyya arabaa keessa miidiyaaleen islaamaa kan nuti qabnu kanumaa jira miidiyaaleen kan hawaayee keenyan dubbanne ni beeytan miidiyaaleen waa'ee keenyaa haasa'u miidiyaaleen islaamni qabu karakkoo diin islaamii dhuftu haasa'u karakkoo aqiidaadhaan dhuftu haasa'u خرقوا واسا خينيال هاسو والچنا قبودا لچو خاسو ميديالي خنما قبنا ميديالي خن نمني گنو دابه قبينيا ساني تيمبر دابته امت اسلامات وجافي غرته تجاجلو جرو جولو مشمرن بي اسلام بي عربا جرتنا جولو مشمرني تبي عربا جرتنا يچودا وان نمني سلا اساني اول جرو هنوجتن وجچو جرن رب الرجال ورينا كنا رب الرجال تو خنا ملي جباتني وجيتنا كتوفن اسمان اساني دامنا ورينا مو جلتني خرب راجرن قيسان كن اللي مقا بليسنسن ربي صداتني سينا نمال لي بليسني تبي بليسني تنما بليسو في جلتني نمال لي كيساني غرو وسنتانه ورين كجلن كن لالتني كاسديبن اسمان اساني دامنا وهند خيست ربي خين صداچون ربر باچسا هدور شمرن كينيا خن الكني غيا دين كن اسانتي اكاياد دوته halkani guyyaa osoo hojiin biyya namaa leen tijabaattu gurupiilee adda addaa irratti garee quraanaa tan hadiisaa tan gartee waa hundaatu ijaaranii tan irra tajaajila adda addaa nama keenya kabadee gartee silaa jallatu kana walii yaamanii hifannaa takka ammalatti aaraan malatti sossobanii gara diin kanaas fidanii warreen barsiisaa jiranis hedduudha. Khamriin diintun halkanii guyyaa hirriba dhorkite shamarranuma silaa biyya san jiru keessaa jechuudha. Shamarranuma silaa biyya arabaa jiru san keessaa warreen amriin diintun halkanii guyyaa yaadatti taatee akkamittiin shamarran keenya kajallatee gartee raasaa dhabbatee akkan taane taa jiru kana harkisee gara diinas fidajee warreen halkanii guyyaa hirriba dhabee garee adda addaa irra deemee halkanii guyyaa waa to'atee nama keenya kanaas fidee kana gartee sossobee diin keenyaa barannu jee hedduudha warreen biyyuma arabaa tan eegadagan katakkaa biyyatti aliif injiin aliif irraa eegalanii quraana baratanii hadiisa qaraanii shari'aa hunda adda baafatanii akka ajaa'ibaatti irra ifumaafuu sadarkaa nama barsiisuu irra warreen ga'an hedduudha. yaa maashaa Allah takkana rabbi nuuf haa baay'isu takkana rabbi nuuf haa baay'isu kana waliin naaseef obboleeyyan kiyyaa yoo shamarran biyya arabaa jiruutu badi jireenya isaan kunillee walumaan arrabsaman walaakin ammoo isaan kana keessaa baafnee warreen jallate san dhugaatti himuu danda'uu qabna akkasitti hubadha nama hunda waliin hin arrabsinu nama hunda waliin arrabsuun hin barbaachisu irraa hamaan nama waan namni qabu dho'isu jan waan namni qabu dho'isuun hin barbaachisu tan namni hin qabnellee namaa kannuun hin barbaachisu isaan warreen kana qabu akkuma jiranii jiran rabbiin isaan haa baay'isu rabbiin isaan haa jajjabeessu illee rabbi isaan nuuf haa tiisu fuuldura rabbi isaan haa deemsisu warreen jallatee kanan taane jirullee isaan jala rabbi haa hiriirsu duba kanaaf obboleeyyan kiyyaa shamarran biyya arabaa jirtan warreen jallatanii laayivii adda addaa waraabdan warreen bakka hin taane mul'attanii maqaan taane yaamamtanii waan hin taane hojjettanii waan hin taane dubbachaa jirtan rabbii keessan sodaadha dhiiratarreen adda akkuma jaawwanni hundinuu abba qabdi waa'ee siyaasaa haasoo hin hoottaniis abba qabdi keessin irraa haasa'u jira waa'ee qabsoo haasoo hin hoottan warra isin irraa haasa'u jira waa'ee tana haasoo hin waa'ee diina haasoo hin hoottan keessin irraa haasa'u jira waa hundinuu abbaa addaan qabdi tarreen adda jandiira akkuma nama isin hin jee kanaaf waan isin hin neeyne waan isin hin geenye dilii oomishattanii gabrootan rabbii kaas gubbaa ta'e isin laalee gorora liqimsu kanallee maaliif dileeysitan miskiina maaliif dileeysitan rabbii keenya sodaadha hin waraabina laayivii faayidaa laayivii si waraabdanii dhuftu caalaa khasaaraa laayivii si waraabdanii dhuftu turre guddoodha keessaa warreen muuziqaa banattanii yaa subhaanallah waan garii nama qaanfachiifti kam jaa isiniimoo isinu harkaa jirtanii duba rabbii keenya sodaadha warreen waan akkasii waraaban gisee gartan maashaa Allah sabboontuu teenya irraa tolta ni bareedda jaarsanii qabda siifiin dhufa eeysa jirta akkas jaanii bar khiyyaanis kamaraatee akkas jaan
obboleetii rabbii kee sodaadhu jechuun maaliif sitti ulfaatte bar laayikiin kommentiina jala barreessituun barruu ati barreessitan wallaahi laa tansa anta taktubu wal malaa'ikatu yaktubun atini katabda malaa'ikaan gurmuutee gubbaa ta'an illee ni kataban isa jirta dhufeetiin akkanaafi kana siitaa dhufeetiin akkanaafi kas si godha dhufeetiin akkanaafi kas akkas jettaanii miti waan ati kas jechuun jirtu san wallaahi wabillaahi malaa'ikaan katabuudha jirti anta taktubu wal malaa'ikatu yaktubun atis ni barreessita malaa'ikoonni illee sumaa jitaanii barreessan برونتن أكما ربين سبحانه وتعالى قرآن خيس الجماع يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد إلمنا ما جتشت كل وهن دبتو يو جتشني دبتو هندا رقيب في عتيد برجراتني خطب ملئين من دبتو يلمنا ما جتشت كل جتشنو يدبن هندا رقيب في عتيد خطبا برونتن جتشر راكب كبوتني بيدني برونتن جتشر راكب كبوتي برون جتشر راكب كبوتي إرجع جتشي خنو يسين كنتيمي أكما جتشي خيتي وانا تبرئيستو أنت تكتب والملائكة يكتبون رفيتنا كنا سيقول أوقات يتون رفيتنا كنا سيقول إيشو هتبان جري أكو موان قوتي دي قبردو اتدقوا رافي يخاو خراس الرافقات يخاو هيري دبدي ملي أكو من موان سنقوديتي أكو من موان سنقوديتي أكو من موان سنقوديتي تنوبردو كجلتي ربي خيسو دادو وان كتب دون سوا بيسيتي مونا دي ليسيتي في الراياتي أنين كتبا ملائكان كتبو جرتي اللي عددو برغل من ستسبه ودافتيسي تنلين الرانفتين لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها كتابني قال من قيا قيام إنسان سيخن ودافتان دري قيام رتي جتشتي كاتيتي في بروتي قوتي برئيستي في قدوتي برئيستي أوكي نتي برئيستي اللي نما خطبمتي قبردو أوكي يتي وسر برئيستي اللي أوكي جنيتو ما قبطن جرينيس برمو ستسبه ودافتي سمالي فكاكس جت اللي راقا فتمتا أكسني بيتا تكاوانا كان يادتيني بيتا أكسيتني راقا فتميشو تكا يادي والله راقا فتم ودافتيسا أكتنفتو راقا فتم ودافتيسا nama waa'ee dhugaadhaa haasawuu agartee maasha Allah jabaadhu itti mufii wetteen khayrii irratti isa jajjabeessitee sawaaba qabda wata'aawwan walal birri jaa rabbiin toltuurra wal gargaaraa jaa hamtuurre wanni jiraate anamma ilma namaatti akkumaan yeroo takka takka haga gattamee waan dhugaadhaa isin himu yeroo hedduu dogongoruu faatu mala gaafaan dhugaa isinitti himee jabaadhu bileessa keenyoon aan jettan khayrii irra na jabeessitanii sawaaba walumaan qabna guyyaan an dogongore ammoo dheengadda jabaadhu jechuunii turre akkamitti arra dogongoruu isaatiif lollaa yookaan maala kan jenne maaliif akkana jettanii maaliif akkana jettanii guyyaan dogongorees na sirreeffachuu dogongora sanirraa na qabachuu yoo nan gartee kan qabamne taane naan lolachuu dirqama qabdan obboleeyyan kiyya dirqama qabdan dhugaa walitti himuu danda'uudha qabna wal faarsaa oolulleen gaarii miti ilmi namaa kullu banii aadama khaddaa ilmi namaa hundi dogongoraadha ilmi namaa hundi sheekhi shariif kan dogongorre hin jiru dogongora walii kana waliif sirreessaa waliin deemuu danda'uu qabna dhugaa jirtus walitti himuudha qabna sobarratti dhararratti wali calchachuu hin qabnu ayyoon dogongore hadaraa hunda keessan waliin isin dhaammadhu dhiira haa ta'u dubartii haa ta'u guyyaan an dogongore an ilma namaati nin dogongora guyyaan dogongore hundi keessan akkana cal hin jenne hadaraa maqaa rabbiitiin tana isin gaafadha guyyaan an dogongore gara keessaati yoo sirra naan jechuu dadhabdan obboleessa keenya bakka tana dogongortee jirtaa jecha kana sirreeffadhu obboleessa keenya bakka tana jarjartee arraannis harkaa bee jira jechi kun sirraan eegamu naan jechuu dirqama qabdan yoo ammoo tana naan jechuu baatan isin dhaammadheetiin jiraanu ni gaafatamtanii hubadha kanaaf dhugaa walitti himuu danda'uu qabna obboleeyyan kiyya wal faarsaa ooluun qoftiin sirrii miti namni nama faarsaa ooluun sirrii miti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam isa bira gurbaa tokko faarsinaan qaxaata unuqa saahibika janiin obboleessa kee funyaan irraa murtee funyaan obboleessa keetii mormu obboleessa keetii murtee janiin jechuudha namni si faarse akka nama si ajjeeseeti nama faarsuun gaarii miti garuu haa ta'u wal jajjabeessuu wama jiraate obboleessa keenya jabaadhu dhugaarra jirta akkana jirta akkasii jirta waliin jechuun bareedaadha haa ta'u bakki gartee itti wal faarsuun fokkattuudha keessaa osoo namni dhararra jiru osoo namni dabarra jiru osoo namni waan hin taanerra jiru irra jirta jabaadhu waliin jechuun sirriidha obboleeyyan kiyya kun hamtuurra wal gargaaruudha isallee dileessitee dilii keessa akka fagaatu goote teetiifillee hamtuurratti isaa gargaaruudhaan dilaa'uudha kanaaf dhugaa walitti himuu danda'uu qabna shamarran keenya warreen gartee maal jee haa waan akkumaan jeemu wallaalee waa isaanii tana wallaahi waan tuulaa takkaa jira tuu muuziqaa banattee daansii akkanatti achi gubbaadhaa zannatti as gara gaggaltee shirshir jettee qaama hanga qabdu nama agarsiifatti harma hanga qabdu nama agarsiifatti yaa subhaanallah takka duwida as gara galteeti duubisii kanaa waan jiru nama agarsiifti takka fuula duraas deebite harma waan qabdu dhiira agarsiifti dhiirti asii teessee gorora liqimsite way silaa jetti karaa turraa fagaate bar way silaa jechuunsaa way fageenya naafisii jidduu jiru jechuudha beektaa way fageenya naafisii jidduu jiru jechuudha yaa subhaanallah asii taa'ee akkas jaa miskiina kana asii teessee imimmaan gogugaa boochifte yaa subhaanallah
ulee dirmamuun qabneen halaala irraa teessee tumte rabbii si sodaachuu qabdi atillee waan akkana daawwachuu irraa baleessa kiyya ibqusachuudha qabda gara biraatiin laayivii waraabuun haraam eegee inni daawwachuun waanjuu jecha tokko waliin laallee bira qonna laayivii waraabuun haraam kuma jirtu guutuu dubartiin as gubboo baatee akkana nama taa'u kana fuula siirraa saaqattee duwwaa teessee as gubbaadhaa waraabuun haraam callaa baleeyyan kiyya baleetii tiyyatan dhagaye yoo si gaddeemuu diddellee bishaan irra dhugii qaceeloon naa liqimsi bishaan irra dhugii liqimsi yoo gasi deemuu didde gizee garii olaa gannamu goggoyde beeyta nyaanni gannaman deemu yoo kasi karaan goggogee gasi deemuu didde bishaan irra dhugii liqimsita inshallah dhugaa walii manfirummaan hin baddu warreen daawwatu rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam qaamni namaa kun hundinuu qoodee isaaf katabame qabaa jan zinaarraa akkumaan kaleessa yoo hundaa'u isiniimaa oolu harkilleen zina dalagaa zinaan harkaa dubartii haram takka harkaan qabachuu dhenne arrabni afaanilleen zina godhe yennu waan haram takka afaan haasa'uu dhenne ijilleen zina gooti yoo yennu zinaan ijaa waan haram ijaan daawwachuu dhenne tagurraallee waan haram dhageeffachuu dhenne hayyee dubartii laayivii waraabduu yoo ijaan laallu akkam fakkaata obboleeyyan kiyya waan kana yaadadha dubartii laayivii waraabduu yoo ijaan laallu ijatee nyaan zinaa godhuudha jirra tanan dagatiin haguma takkalleehu ijaan zinaa godhu jechuun dubartiin hoggaa karaa waliin dhufan akkasin laaltee bira kutuu duwwaadhaa miti akkasin laaltee bira kutuu duwwaa miti ilmi namaa hogguma hundaa'u yoo takka yoo karaa deemu silaa wanni bareedaan otoo isii sattaratee deemte ijjummaan teetu isii laaltu turte yoo karaa waliin dhuftan laalte tara takkittii dura laaltutti silaa humaan qabdu tara takkittii dura laaltu humaa miti ijji namaa walirra nama buuti tara duraa san laalte agarte intalti diimtuu takka funyaan sii kana dhaabbata ijji sii kuula dibattee deemti waan biraati duraan laaltee kuma garteetti sit toltee ammallee irra deebitee laaluu eegalte ta duraa laaltee bareega bira qotte booda laaluu eegalte ammallee mucaan nama bareeddi laalte amma tana laatta haraam kun olaa ta haraam tana ta duraa sanumaan qabdu baleeyyan kiyya ta duraa garte sanumaan qabdu tan lamada mucaan ni bareeddii maarreetteeti deebitee akkasin laaltu san sani ta haraamii nama tokko akkuma janayyoonni waa afur irraa hin quufan jan waa afur hin quuftuu jan arba'u la yashba'na an arba'a jan